Yaani jaalalaatu bakka asirraa na qabdi beektaa? Jaalala taate homaa rakkoon hin jiru. Deebisaan kiyya maali? Na jaalataa jechuudha. Ee. Wallaahi viidiyoo kana gadi dhiistuu. Maaliif hin gadi Bakka na gadhiisi firoo. Sorry. Baga nagaan dhufte. Baga nagaan dhufte. Addaan turreemi. Hedduu eessaa baate? Anis deddeemumattiin jira. Gista akka Dirre Dhawaa, gista akka Harar, gista akka Finfinnee, gista akka Adaamaa kanuma haaluma jireenyaati kamaali. Haa, sitti tolee jira akkas ta'e. Sitti tolee jira akkas ta'e. Ee, ani viidiyoo kana dura daleene bishaan irra neeti san namoonni hedduun bakka maali namni akkanatti hamaa maali malam jaanii natti haasoo turanii. Hedduu hedduu. Maqaa kiyya hedduu. Asi bilbilee hin jiru ati. Hedduu nama hedduun na bilbilee yaada eegnaa kannaa ture. Ani garuu hedduun sirraa onnachaa ture, mucoon nama amala akkasii qabu miti jechuun tureeni. Innaa ni fakkaatti gizee ilaalanuu akkanumatti isiinuu nama hamaa fakkaatti minaamin naan jaala. Akkamitti? Lakkuma namni bakka hammeenya keenyatti haasofni ani gaaromminni kee na seenaa na seenaa na seenaa na seenaa dhufe. Sumaafin hin bilbilini malee dhugaa ammaan ijaan sin arginitti si yaaduun ture. Maali yoo? Duraan dursee mee baga nagaan dhufte. Dhugaa feeti. Dhugaa feeti. Baga nagaan na eegayyee. Adaamaan akkam? Bareeduudha wallaahi. Qilleensi, Bareedaadha. dalagaan, Bareedaadha. maatiin hundinuu nagaa? Nagaa qaban. Alhamdulillah. Duba akkami hiriyoonni kee tokko? Hundi isaanii nagaa qaban. Ati akkam silaa baddee bara. Achumaan baddee hambaara gaan baddee eessisee. Ay lakki baaraga maaliin nuti hin bade yaa'u. Numaan jiru kunoonis. Innaa baga nagaa wal agarree sin jaa. Har'a garuu kan inni asitti si afeereef. አንድ ክፈችና kan inni asitti si afeereef waan takkaan si himuu barbaada. Hayyee murtaatee. Innaa kan inni asitti si yaameef waanuma takkaaf irra. Garuu waan san xiqqishootti yaadnee naafeetis waan ta'uu qabu moo waan ta'uu hin qabne itti ilaallee waliin oollee jenna qabdi. Hayyee. Akkasi. Maali yoo callistee Maaliif godhu? jechuun maaliif na yaamte? Anis baruudhaaf waan ati na yaamteef badhaaf hedduun ta'e gaafuu jira. Ni bartama inshaallah, akkasuma nama hundaatu akkasii gizee keessa namaa tokko wanni gaariin tokko yeroo jiru namni waan gaarii san namarraa dhaga'uudhaaf keessi isaa kun akka kiyyaa yoo ta'e egaa namni kun an amma akka kiyyatti akkasii anna atis duraan dursee si arguun anaaf waan guddaadha. Hayyee. Egaa piraankii san daleene lamada wal agarra jeetillee yaadne anis sitti aareetiin ture, bakka hedduu malee aaree sitti hedduu malee waan sitti aareefin siin harka jeellee yaadeen beeku. Garuu amma dhugaa dubbachuuf sanillee araarama si godhuudhaaf garaadhaan jechuudha. Aara waan sitti aaree fi kanatti bishaan irra neete kan hundaa'u garaadhaan dhiifama si godhee bakka achi booda egaa dhiifama an si godhuu kiyya beeyte booda waan garaa kiyya keessa jiru sitti himachuudhaaf. Bitaan Rakkoo qabu. haa seeree maali maa jalliste? No, rakkoo hin qabu, waan ati naan jettuun si baruu fedhe. Dura dhiifama Dhiifama naa godhuu kan keenatti himtee galatooma waan dhiifama naa gooteef. Dhiifama si godheetu jira. Hayyee. Waan takka akka nama waan takka hin raawwatinitti ilaali. Hayyee. Egaa ni fina dhiifama si godhe nama biraa waan naqu hin qabu. Hayyee. Egaa akkasuma malee Taate. aanaa mi ka bishaan irra neete. Aanaa ka jecha san jetteen aanaa ka bishaan irra neete, kanaafuu dhiifamas ka si godhe ana. Nama immoo waan takka illee waan isaan galchu hin jiru. Soorettiin akkasii tun akkasii tun maarree namni waan akkanaa kana nama jiru gurran kan niifati bakka amooda annaanaaf. Saniifuu har'a immoo wanni asi siyaame dhugaa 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 sitti haasoo jira laa dhugaa dhugaa ni beektaami? Hayyee. Eh? Annaa anis haala hojii fi kana busy na godhe, ammallee ati hangama torbaan tokkootiin Adaamaa kana turuu deema. Hangasitti ammoo haa si wajjinis wal arkee dhimma na yaachisuu ture kanallee sitti himee akkasi bakka deema jeeti kan inni dhufe. Taate. Naa. Rakkoon qabu, natti himime, maaltu si yaachisu jira? Waan jechuun waan natti himattee furmaanni jiru. Furmaanni nima jira waan furmaata jiru malee akkamii haasofneeteeti. Bakka yoo furmaanni jiraate immoo waan hundaanuu si duubaan jiraan. Abshir dhugaa. Abshir wallaahi. Na akkas taanaan hin sodaatiin an jetture. Hin sodaatin. Anna bakka anillee nama sodaatu miti. Dhugaa yoo kana amantu taate eega waan san raawwannee kunnee booda eegaan galee xiqqishoo bubbulee bubbulee booda bakka haaluma jaalala keetiin na seenu dhufe. Yaani jaalalaatu bakka asirraa na qabdi beektaa? Dhugaa kiyya. Fi jaalalumaami? Jaalaluma waan biraatii miti. Jaalaltii waan salphaa miti bara. Homaa rakkoon qabu wallaahi. Hangam hangaan si yaadu jiru, hangam hangaan siif rakkachuu jiru hin beektu ati. Garuu ararraa eegalee immoo si beeksisee akka naaf yaaddu. Deebistee atillee gaafii kiyya akkanaa deebistu. Maali hoo? Homaa fi jaalalumaami? Dhugee bishaan. Jaalalee maali? Okay, hayyee rakkoon qabu. Rakkoon qabu hayyee. Jaalaluma waan biraatii miti. Jaalaltii. Jaalaloo taate homaa rakkoon hin jiru. Deebisaan kiyya maali? Na jaalataa jechuudha. Maa kofaltu duuba? Araan kofallee maali yoomii kofallee? Hayyee. Innaa gammachuudha. Gammachuun nama kofalchiisu maali? Yaa Rabbi, hayya sabu. Innaa jaalala maali? Jaalaltii barre namni tokko nama takka jaalattee jaalaltii himattee namni san jaalala san sii qabalu jechuun gammachuun kana haala maal ta'u? Yaa, dhugaa. Eh? Dhugaa, dhugaa. Sanuma niin gammadee bakka annaa baga deebisaa kiyya. Gammachuun ta'e gammachuu tiyyaa. Har'a booda ati immoo jaalalleetii Hayyee rakkoon hin jiru. Beeka Rakkoon hin akkasitti. jiru. Hayyee taate. Ani eenyu firoodha. Firoo. Ati eenyu? Sooreeti. Sooreetii firoon maali? Hayyee Maali? jaalallee. Annaa akkasii. Dhugaa anis jecha kana sirraa dhaga'uu kiyya hedduu takka na gammachisee jira. Kanaa miti kanaa olii ganaa narraa dhageessa. Inshaallah atummaan obsa qabaadhu. Hayyee. Ani anna hammeenyuma bakka namni natti haasee hawaasa micoon akkasi gooti maali maali gisee jedhan. Laal gaarumminni kee akkanuma na seenuu dhufe laal. Niin ta'a sumaa yaada bakka. Hammeenya kiyya Niin dhugaa suma yaada. Niin deema suma yaada. Egaa lakka namni hamtuu namaa lakka namni sitti haasa'u ni barati. Jaalalti nama kanaa si seenaa deema ni beektaa? Ani amma fakkeenyaaf nama takka nama das na jee tokko dhufee namni biraa hawaon ati nama kana maalirraa guyyuu akka abbadaa oolte maal haasaa oolte yoo naan jee amma jaalalti nama sanii anuma sharafaa deemti malee narraan hin irrattu jechuudha. Ani amma saniifuu yeroon viidiyoo kee laalu koomantii gisee laalu namuu bakka way firoo miskiina firoo miskiina firoo minaamin jaan ati immoo hedduu si qeequu turan. Saniifuu bakka isii tana dhalaan tun jaalala keessatti hedduu garaa laafti. Akka biraatti immoo homaatii miti. Hin beekne jaalala keessa waan garaa laafti jecha dirqama bakka anis isii tana jaalala qabuun qabaa jeetiin fitti himee dhufee jaalala akkamitti? Taate. Har'a booda naafis jaalala walii kana Hayyee. walii galee dhugaa. Dhugaa. Way sooreetii qaali yaa Firaankiin si godhu jira ammaan tanaa. Maali boo? Ay maali? Dhugaan baana naa Firaankiin si godhu jira jaalala. Maali Firaankiin wala baxa aran qalladini wallaahi. Wallaahi Firaankiin si godhu jira laa kaamera laa. Achi laali. Wallaahi viidiyoo kana gadi dhiistuu firoo. Maaliif hin gadi Bakka na gadhiisi firoo. Sooreeti dabadhu ree way maal Waan ta'e? akkanaa kana dhaabi firoo. Maali ayyaa maali? Dhaabi maal jechuudha Suuta piraankii jee suuta akkanaati jee jira. ilaal. Piraankii akkanaati jira. Dheengadda hoteela keessa bishaan irra neetee meetu. Amma piraankii akkanaati jira. Annaa maaliif hin jirre maali? Ati ka bishaan guutuu akkasiin irra naqee. Kanaaf isan takka. Amma ati waan akkanaa piraankii na daleeta. Dhiifama ayyee Aboo na bakka. gadhiisi Wallaahi dhugaa sooreeti. Haa amma na gadhiisi Ara firoo. soore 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 naama ni Firoo na dhaggeeffatu. gadhiisi. Natti naariin taasisan namaan nu bira jira miti. Way. Amma na gadhiisi bakka inni deema amma na gadhiisi. Amma mootummaa immoo maqaa kiyyallee na kaasee na Wallaahi yaati. sorry. Maqaa kiyya qarqara kiyyallee hin beekin na gadhiisi. Please achi ilaa kaameeraa jira achi. Hin aarin amma fuula kaameeraa Kaameeraa dura. kana nin silki tana nin cabsaa. Maali? Nin dhabsi nin cabsaa kaameeraa kana. Maaliif? Amma dafirraa qifee. Maaliif Irraa hin gadi hin dhiistu Gadi viidiyoo kana. lakkisa akkamitti? Viidiyoo kana Soore dadabadhu mee soore dadabadhu. na gadhiisi. Adabadhu haree hayi maal taate?